Dubbanneef yoo irraa dubbatan namuu murteessi keessa qaba fudhatee laala jechuu irra hin qaanne tana namni irraa dubbatullee hin jiru. Ammoo Wallahi jechuudha warra haarii Goota addisii akkasiitti dabbaa ni feemasan yee hudduu gagguuru jiru kana warri irraa dubbannu jechuudha. Wallahi namuu keessa keessaa qaba murtee hangaatu akka jiranitti. Halkan irraa agarsiisan. Haarota ol deebifnaa nu guddaa isaanii haarota Ifirraa ol si garsiisuu deebifna. danda'e ganaa. Mee dammee qonna baraan bu'aa nama Wallahi dammee qonna haara agarsiisa. Si garsiisu malee hin taane dhugaa rabbi. Wallahi uummata Tokkummatti hin argin garuu. Hin maradhe ayya. Dammee wayita Aboo billaalee taankaa hangaatutti akka gaagura kanniisaatti waa irra aboo jirani. rif Dammee Gaagura kanniifni dammee waa irra caalaa waan jedhee jedhe takka keessa fakkaatti dammee waan caalaa waan murtee jedhe keessa. sanu ta keessaa godaane fakkaatti bar. Ee wallahi wallahi. Hangaatu bira Yaman Wallahi keessa na jaar. Abraa keessa galchine nama sharmuutee hudduu gabbaasee bara abraa galchine. Abraa wajjin sadaqaa kadhate deemee achirraa nyaatu. Ariyaasootti galcha. Ani saanuma hunda osoo walitti qabanii gartee deeggartoota isiitii wajjin abraa galchine das na jaaf. Wallahi waan Guutuun isaaniitu. Wanni na jaar caalaa wanni caalaa fuutee arsii geessitee jette asii. Egaa harargee keessa har'aan tana fixxeemi. Sadaqaa itti kadhatteeni guurteeni guurteeni keessa harargee goggoysiteemi. Har'a bakka waa qabdu barbaadde ol deemte. Arsii dheeyteeni. Caalaan barseerumaan dhaaba. Billaalee. Namni akka caalaa san kanatti maa dhugaan dubbate rabbiin rabbuma doonii qabruma. Boo barta nama Awwarra jannataa agarsiifte warra bareedduu ta azaabaa nama duuba. agarsiifte irraa illee na haasawanii silaate irraa haasawan tana ajandaa amata guutuu godhataniiti ta waan bareedduu nama agarsiifte inumaa sun bareedduudha. Ta nama nyaata jibbisiiste tana ajandaa godhachuu qaban sila. An dhageeffadha. Wallaahi billaa osoo naa taate muxxee hangaatu jechuudha boolla kaayetiin boollatti isuma wajjin awwaalee. Boolla sanillee jechi ittiin awwaaltu yoo samiif facaasan malee jechi nama dhiiftu jechiin hangaatu namarraa fuutu hin jirtu. Bakki itti awwaalan Isii hin yoo beeknu mucee tana yoo duutellee. Wallaahi wallaahi. Isii yoo duutellee qabrii Bakki itti isirra awwaalan hin beeknu. siidaa waan isii san muxxee isii san dhaabu qaban siidaa gartee. Jechi Akka ittiin dhifne namni jechi ol darbaa dhaloonni bara dhufullee waraabessaa argu. nyaataa yoo. Akka dhaloonni dhufullee suuraa isii agaru gartee fagaara isii taarree Harargeetti fakkaatu ol galche san suuraa harargeetti ol galche kaasaniiti dambe. qabrii isirratti Dambe maxxansuu harargeetti ol qaban. galche. Harargeetti. Harargitti ol galche. Ayyee. Dhaloonni dhufu akka yaadatu jechuudha. Akkas yoo taate malee tan Isiin ishee Aboo hannaan harargitti tana ol galchaa billaalee kan biyyoon ollaa kiyyaa yoo feete keessatti na himti gurbaa ol galchi. Laa miskiina abdii isiin tukina harargeetti hin tukina. Kottu harargeetti ol gali. Galcha kun. Nama biroo Harargitti kana. tuqina aboo. Aboo doktor dammeete biyyoo tana na yaalaa tuqin biyyoon tun miskiina wallahi. Wallahi miskiina mucayyoon maan beektu. Ayyaa ta'e. Anaaf sikkina duuba. Muttuma hangaatutti deebi'a. Laa wallahi harargitti miskiina Bakka wallahi. tana. Yaani ishii waama muxxee tana dubbatinaa ta'e malee. Baalagee godhin kaamullee tana dhaggeeffadhaan dura manni kee qaba. Isiin hudduu gabbaaftee hin Wow, nan qaanfanne dhagaa bara. wannummaan suuraa siirraa Nan dhagaa. miti yoo hin qaanfattuun maali? Abadan suuraa siin kaasin osoo nuu taate nu hudduu si asirratti Maa lukaan qabnee ol qaanfatti fannifna. maa Warreen qaanfatti kun nurra fide malee. maa qaanfatta suuraa maaliif hin kaasa hudduun ishii lammaffaan osoo jirtutti suuraa kaasa eenyu sodaatee suuraa kaasan Tokkummaa ilma salee dhaggeeffadhu kaasi intala harargitti jedhanii intala shanyii sharmuuxaa tanarraa kaasi obboleetti hangaatuti kaasi irraa mudeetara maa nama biloo gooti ijoollee teenya nama meeqa biloo gooti shanyii sharmuuxaati fuudhirraa wallaahi kafaladheetin sitti dhufa ol galchiif ol galchiif maal wallaggaa. Na ol galchi Hai yalla. maal abbaa isiitiif nama bilooti manni isiin jirtu kun mana eenyuti rabbi irraa galche hoottu seeni hoottu. Sharmuuxaa Yaa Sagalee sagalee sali qabi maal wallaggaa Dammee maal taatan isinoo? Us caala caala us maa nama bilooti maa nama bilooti manni mana isiiti maa nama bilooti nama meeqa maa bilooti. Harargitti maa nama Caala buloo ol salani. Sagaluma naa qabi. Mutumaatu caala. Sagaluma biji qaalitti doqdoqa hudduu dhiigaa muxxee haadhateetiin si salani. Hudduu haadhateetii intala godhin sharmootitti muxxee haadhateetii saliidha. Akkamitti asirraan wal darbite. Us us waan arrabsine suutana dubbadha. Intal muutiin godhin. Muutiin godhin muutiin si godhan. Tokkummaa irraa fuudhi waan kana irraa fuudhi. Fuudhi irraa. Fuudhi tokkummaa shar. Arrabsi maay wallaga arrabsi sharmuutitti yoomaan kan. Mudeetara intala sharmootaa tan muxxee haadha ishee keessa Uummanni fayyaa. buute. Intaluu Gamootatti intala zinaa muturan. Hay sharmootitti intala zinaa mucaa budaa nyaatu dhufte manni kun mana eenyuti kaati jalaan buleetu hudduu haadhateetti tana sira sii fidee sii salaa barbaan. Intala sharmuuxaa jechuu na kabaji kottuti as jalaa na biloo itti tun ilmaa sharmuuxitti intala zinaa muxxee dhoqdhoqa hudduu dhiigaa jechuu. Hay komantii na bilooyte. Hay keessaniin dhaqee itti barreessee dhufe. Isiin na bilooke wallahi billahi amma jalaa na baafte. Hay. Kanaaf baas. Sharmuuxitti dhaqdhaqni kun manni kun mana eessite hudduu isiitiin paantii hojii fidee asirratti isii jalaa kottu ol deebijiin sharmuuxitti hudduu dhiigaa hudduu haadhateetti asirratti fidee jalaa bar. Hay sharmuuxa buddeen nyaachuu dhufte manni kun mana eenyu takka keessaan bulooytu. Otol deebi gaalitti. Caala mee as maal jettaan caalaa samee mee maal jettaa mudeetara namni kabajaa namatti manne muudii namarratti hin qabatani. Miyyoon waan akkasii beektu nurraa dhiisa. Miyyoon waan akkasii beektu dhiisa. Doktor Dammee nurraa dhiisi. Miyyoon dara saadhaa dhiisi. Tana waan akkanaa asitti dhiisi dara saadhaa miyyooni. Mul'ata na dhaggeeffadhu mul'ata obboleessa koo tokkoffaa irratti ani manni kee kabajaa qaba. Harargitti. Maal jette mucaa nama takkan Harargitti. bilookne warabban ka'abaa nama takkan bilookne. Harargitti. Mucayyoon. Deemi firraa ilmata ijoollee tana walii galuu hin dandeessu deemi naas hin deemi. Ishii modeetar mana irraa footoree na dhaggeeffadhu ani ijoollee. Naa walii galuu hin dandeessu maaliif ati nama buloyte. Mudeetara ittiin kannin ittiin kannin mudeetara. Caalaan kunis keessa caalaan kun maal nama bilookiin as keessa taa'utti jira. Nama miira Aboo keessatti fuudhi bilookiin miyyoo kana jiraallee garuu. aratti hin jiraate samma. Hai sala hangaatu hangaatu irrumaaf gadi hin bu'ina. Sharmuunni gosaa fi ganda qabu nama hudduun isaanii barbaade fuutu fida. Biyyaa Kotu gooticha gooti. kana galchu. Caalaa dubbadhu mee gootichi gooticha hooseen. Hai. Caalaa. Ni salphanne. Caalaa dubbadhu mee caalaa tana keessatti badiida qabdi maay wallaggaa. Gooticha ol galchaa gooticha ol galchaa. Nama bilookuu. Gootichi kutaa. Waa'ee maa wallaggaan badiin qabdu mana kana jala bulook nama godhina manni warri namarra fida boodallee wanta nama Wallahi godhaati. Boodallee warri ingila mara fide caalaan kun mana isaa keessaa takkaa bilook na godhee na godhuu na godhee hin Akkamitti beeku. nama buloy haadhamni nama mudeessara nama kennan. Hundee jarri fayyaa qaba. Beeku. Fooloo xiqqeessu yaa nagarumaa kuchiisuu asii harkatti. Bulookii cufadhu qaatoo tokkummaa hogguu nama kannitu bulookii cufi mudeetara nama kanne bulookii cufi. Dhaqi bulookii cufi deemi. Hogguu nama kannitu bulookii keessaa cufadhuuti kan itti kanne. Gooticha gooticha dubbadhaame. Qoy mudeetara namarraa guuraa amma karaa gabaabaa argatin jira mudeetara irraan guuraa sharmuuta asara sharmuuta asara asara sharmuuta nadhoo harargee tana mudeetara irraan guuraa qoy bakka hudduu bakka bakkadha sharmuuta jechuudha. Ati homaa kennu guurta boonni nuti hangaatu rakkatu dhasitti dhufne dalagaa teenya dhiifneti wanni itti gannu ooftuun maal? Wanni gannu buuftuun maal? Hangaatu rakkatadha hudduu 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 dandeetu gabbeetis. Suuraa kaasi maanaa jettati bakka bakka suuraa kaasi hin jennee. Anaa miti ree caalaa caalaa eenyu suuraa kaasi jeen caalaa dubbadhu mee caalaa san rabbi sodaadhu. Na harargitti Intalaa kana siin harargitti. Hai ammaaltu nange waa'ee suuraa namaa ajandaa ati fidatti balleessuu maaltu nange obboleettii ishiiti saniif kaasisiin jetti. Miyyoo hudduu lammaffaa ijoollee hoolaa eedu hudduu badoo guyyaa adii kan agarsiifte suuraa kaasetta jinnis haa kaaftu ati. Harmallaa harma xeebaa harmallaa argeetan akkam godhan gaayis. Hudduu isin haa jiisan isin Mucayyoon bara wushaa. akka darasaa addaatti yoo sodaatte keessaa Jarri fayyaa qabdee qabaa kun. adeemtu malee ta'udduu gabbaaftee yoo sodaanne. Laa ishiin darasaadha naaf beekanis ishiin darasaadha darasaadha harmiyyoon darasaadha tanaaf kana godhatte ishiin. Akka darasaa adda. Ishiin darasaadha darasaadha garee keessa jirti. Ajandaa sooshaal miidiyaa kan waxxaramaa namni qabee nama waxxaru kana quban qabdu ishiin. Asuma dhuftee Aboo miyyootu tapooticha kana baala aboo gooticha miyyootu isin hudduu gaggabaabdu jedhe kam. Kam ishiin? Obboleettii isaatis ta'e Baltana hangaatu banta. Obboleetti Amma gooticha wada baltana obboleetti banta. gootichaa jedhe gootichi si gooticha argee qabaan kan kana moo kam. Gooticha argee kam. Gooticha isaa miti yoo kun carcarii. Isaa miti. Laa. Gooticha kan gaara Alaa mul'ataa miti fida. dhayi bootana maama dabbaaltana dhayi likki dhayi. Haayitoo barra wallahi intalti Isin akka ajaa'ibaa harargetti maa rabbii maqaa nu fidee. nyaattan hudduu gabbaaftanii. Tokkummaa erga Guddaa argee isaanii hudduu gabbaafte anillee ifraan Wallahi daga. la hinnaan hinnaan la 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 hinnaan aaru keessa hinnaan aaru keessa la caala la bigaala dhaqee buskuta bitadhee kam nyaatallee hin godhu jee hudduu ishii ilaalee. Dhiisi tana isaa basiirraa booda guisi inni irraa fuunaati. Inni warraan tana reefaa galadhu tokkummaa ree galadhu. Isii irraa fuuna. Caalaa nama kasaaratti of ilaalladhu. Tana. Wallahi nama waan qabdan nyaadha har'aan tana intala tana irraa fuuna. Isitti urku jira waan ta'eef. Ree galadhu Tana galgalatti. dalagaa jiru. Faantan dhugaa jira. Buskunni bigaalaa bitadhee irraa dalagaa jiru fiidoo ishii sanii yaadadha. Anillee nurra nyaanne faantan dhugaa jira. Wayne arakkabat Yaanni jiwa. isaanii maaliif meeshin na goota obboleettii Warri hangaati? dhaggeeffadha. Warri akkatti dhalaa Suudi Arabiyaa keessa salamtu irraa dubbatu suni biyyoota irraa gabbaanii yoo hin dubbanne jalqaba irratti wal salla jechuun miidiyaa kana irratti ilmaan haadha salan. Usha. Dhagaye miciyyoo tana wanni irraa. Dandeetiin dhaabbadee jira. Akkamitti qaanee fixa ijoolleen tanga taara argeetun ani koo hararguma kana jirtu wallaahi maal akkanatti qaanee fixattan sila isin. Qaaniin asirti hudduu dhalaa isaanii akkamitti maqaa gosaa barreeffatanii ani hudduu guddoo tara sadii Wallaggatti hin galtu. Wallaggatti hin galtu akka kiyyattetti. Mul'ata wallaahi na dhageeffadhu mul'ata harargeen dhiisin hin raggate wallaahi hin raggate dhukkee Dhalaa teessa mee dhala obboleettii caalaa. Ummata wasaka waa'ee baaree waa'ee Kuna dubala. hani obboleettii tiyya galchitee Kaaba dhaggeeffadha. Addamme jechuun muxee tiyya faantii torban itti haaya duraan faantii torban itti haa'u ture amma ergan mana arabaa ergan dhaqee dhalaan Somaaliyaa keessa teessan sagalee naan qaban adammeen nama mana tokko amata 4 jiru isin galtee nama hudduun kabajaa qabdu nama sina siraata qabu nama wajjin haasoo laallatu. Akkanumatti maallaqaaf ji'an muxee akkuma walii galatti muxee tiyyaa fi oorruu teenya fi mana keenyan hin qoosan. Isinii galtee hin barsiisu. Baddammee wanni ati tujjaaru diddee bari hudduu nama agarsiifne dammee silaa hudduu nama agarsiifte akkaataa tujjaarte barate. Caalaa dhiisaa waan akkanaa kana Wallahi wajjin tujjaaru diddee bari hudduu nama agarsiifne. Harargitti atu sii ta'a yoo siin ta'in bu'ii deemii yookiin usii ta'a. Caalaa amata meeqa asirratti na beektan? Dhaggeeffadhaa. Hin bu'uuf hin Amata meeqa asirratti na beektan? Hin deemus. An amata inni nan asirra Wallahi jiru asumarra sun si bare. an amanni asirra jiru an nama tiktookii chaayina waltee tolchee isinii fide dhaggeeffadha harmallaa harargeetii fi harmallichi harargeetii fi harmallittiin harargee dammeen nama dheengadda asirra dhufeeti nama isin asirra fiddaniiti an takka farati sadeetin isin salaachisan jalatti bultanii. Amma ajjinte. Hudduu teessan na bira geenye Dambe hotu irraa gabbu'i. Hotu irraa gabbu'i dambe. Hotu irraa gabbu'i ati dubbii balleessaa harka. Hotu irraa gabbu'i. Eshi wallaahi waan akkanaa laala dubarri na dhageeffadhaa dubarri keenya harargee maqaa nu nyaatinaa please Dambe raadhaa jaalati waa hin taane haaseenaa waan dhageetetti hin tolle waan harkatti hin tolle hin haaseenaa abbaan fedhallee waan fedhaa dalagu waan akkanaa hin haaseenaa maqaa shamaraa baadhattanii tanaa ish harargi matan tanaaf hin jibbe wallaahi jibbe Amma intala baadiyyaa hangaatu irra share godhaati intala baadiyyaa deeme hangaatu miti. Deema hangaatu miti. Eetaa lammaffaa gabbaaftanii Hudduu lammaffaa haa hudduu waliin fudhattu. qabannaa jennaan diddanii shamarran harargeetti ta salamtu. Shamarran harargeetti ta qunxurroo baangaalli luytu. Akkam isin goone nuti gaayis? Akkam isin goone? Isin viidiyoo irratti waraabamu. Wushaa akkam isin goone? Akkam isin goone? Duufuudhaafis. Isin wajji rakkannee bara. Rakkanne. Waa wasaqeesh. Dammeen maal qaraa jirti damme. Eenyu fuudhe? Tokkummaa tanii fi irraa laaltan jirtu. Caalaati amma siiluu akka siiluu iddoo feete moo akka siiluu iddoo feete jaartiin ta'e. A'uuzu billah hanga mucayyo waan akkanaa naa seerreeti dubaraa bar damme. Wallahi Maali si gaatee sharmannoo dubara maali miti ati fi tasaara tadhaa kanatti ijoolleen dubara dubaraan beektu barra harargetti maal taate tes ijoolleen Laa haala laa laa lakkaatu. hararge na dhageeffadhu wallaahi mul'atan harargee jibbe mul'ata isa galtaan si wajjin hin galaan dhaqqabu akkana cinqiidhana. Nuti bar wallahi Wallaggatti billahi galee nuti wallaggatti bar galee wallagga jira wallagga au ijoollee wallaggaati. An dhiira wallaggaati shamarran wallaggaati. Shamarran wallaggaa yoo jara jiraatan aandi quxur raqaba tokko tokko oliin isin galcha hudduu teessan akkuma duraa kabajan xayyaara hortanii biyya ambaa jirtanitti hin garsiisanaa namatti. Okay? Anis bakka hararraa kaase Wallaggaadha. Harargee bakka Harargeen Okay. ani Harargee waan taate hin beeku. Bakka. Hai. Ummanni akkamitti yeroo takka ni shawwadamta. Lama akkamitti takkanuma shawwadamta rakkoon qabdu. Lama akkamitti shawwadamta baqbaaqaa jechuudha baqbaaqaa hunduu baqbaaqadha. Lama akkamitti shawwadamta guys takka shawwadamte leebaa hullaano. Wusha. Gowwaadha Harargeen Harargeen akkuma Isin jirtu koo jinnii gowwaadha. fixuu baata dhabdan jinniin dubbii sii beeka taariika siiti jinnii fixa. Aboo jinniin hin jiru shabakarra see jinniin shabakarra hin jiru seetiin maal taate caa jinniin hin jiru wallaahi billaahi. Sabboontu takkoo sabboontu fidiyaa. Kophaatti jinni maalii miti jinni nurraa dhiisatis kanas baqaa nurraa dhiisi jinni jinni jabeenaa miti mataa nu nyaatin caalaa obboleettii tan seedan. Abboontu tamee fite caala. Katti mentalo tana nin galcha. Sabboontu gaara mul'ataa miti geelee siisan. Sabboontu tan. Gaara mul'ataa takka. Obboleettii Sabboontu hangaatu maal irraa qabdi sabboontu fi siin maal taate. Sanyiin dhufee jira. Obboleettii hangaatu Mul'ata sanyiin dhufee jira. Gondeenyaan kee dhufee jira bar mul'ata. Hudu waa'ee huduutti godhu deemaa inni. Mee qoy. Mee qoy. Deemaa inni. Sanyi kottu. Xaasa. Kaasime suuraa tana nurraa mul'ata. Kaasi suuraa tana nurraa. Hin kaasin boontu hin kaasin nurraa hin kaasin. Hin kaasin suuraa hangaatu hangaatu tola. Mee kaasi tokkummaa. Hangaatiin maal jette naan jee mul'ata. Tiktookiin si adaba tiktookii dhiisi Hin wanni. kaasin irra gala sharmuuta shanyii sharmuuta Suuraa maaliif kaase biyyaa hudu biyyaatti na bira.